Sababa du'a booniidhaan wal qabateen dhugaa namni kamiyyuu baruu qabu isin biraan geenyam. Du'a booniidhaan booda namoonni guyyaa lamaaf iyyanii wacanii waa'ee dhugaashis gaafachaa turanii gariin manatti galaniiru. Namoonni immoo dhugumaan dhugaadhaaf dhaabbatanii dhugaan akka ba'u barbaadan immoo hanga irra gahu torbee tokko guutuudhaaf dhugaa boonii hordofaa barbaaduu irratti argamu. Du'a booniidhaan wal qabatee wantoonni gaaffii sammuu namaa keessatti uuman danuutu jiru. Mee jalqaba irratti gaaffii namni martinuu sammuu isaa keessatti deddeebisee of gaafatu isin biraan dhageenyu. Wantoonni boonii abdii kutachiisanii sadarkaa kanarra akka geessu maalidha kan jedhudha. Akkasuma immoo gaa'ila ishiitti hangam gammadduudha. Rakkoon Joosii fi boonii gidduu jiru maalidha kan jedhanis ni gaafatu. Kana malees immoo hiriyoonni ishiitti dhiyoo jiran hanga yoonam dhugaa boonii maaf gadi ba'anii dubbachuu dadhabanidha. Gama biraatiin immoo mucayyoon kun yeroo baay'ee ni bochi. Sababni ishiin bochuu maalidha? Namni osoo ishiin tarkaanfii kanneen fudhatiin ishii gaafatee jira kan jedhan gaaffii sammuu namaa keessa deddeebi'anidha. Kana malees immoo gaafa yeroo dhumaadhaaf viidiyoo hojjettu maaliif Joosiidhaaf dhaamsa dhaamuu dhabdeen immoo ittuu shakkii namootaa kan dabalee fi mucayyoon kun gaa'ela ishii keessatti rakkootu jira jedhanii kan irraa tilmaamanidha. Akkuma isin argitan yeroo hundaa Jaakoo kan jedhu afaan ishiitiin bu'u garuu guyyaa sana waa takkayyuu hin dubbanne. Kunis namootatti gaaffii uumaati jira. Dhimmoota kanaan wal qabatee odeeffannoo hanga ammaa arganne isin biraan geenya. Maarree miidiyaa kana sabiskiraayib godhaa. Akkasuma immoo yaada keessan koomentii jalatti qoodaa. Viidiyoon kun immoo namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf adaraa keessan laayik gochuu hin dagatinaa. Hanga dhumaatti obsaan qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenyadha. Booniin hanga gaafa lubbuun ishii darbutti wanta ishiin hin dabarsin wanta ishiin baattee dandeessee hin jiraate hin jiru. Bu'aa bayii jireenyaa mara rakkoo fi gidiraam arrabsoo namootaa hanga sana baay'atuu fi arguu fi dhaga'uun namatti ulfaatu marasaa baattee obsitee dandeessee jiruuf jireenya ishii gara fuulduraa fooyyessuudhaaf wanta ishiin hin godhin hin jiru. Boonii jechuun kan namoonni baay'een argaa ishii jibbanim viidiyoo ishiin maxxansitu maram waan gaariis waan gaarii hin taanes waan ishiin hojjettu maraan itti duulaam xiqqeessam xiqqaa guddaan arrabasaa itti dhiqachaa ture. Gaafa lubbuun ishii darbu immoo namni martinuu ishii jaallate. Suura ishiis istooriirra keewwachuu jalqabanim. Walumaa galatti boonii jechuun nama jiraatti ijaan argaa ishii namoonni baay'een jibbe gaafa duutu immoo gaddee fi mankaraaree boo'eefidha. Boonii dubartii jabduu rakkoof gidiraan arrabsoon hanga kana ga'u gadi ishii hin qabne amma maaltu gadi ishii qabe laata? Maaltu harka ishii kennachiise laata? Shamarreen arrabsoo namaatiif bakka hin qabne abjuu ishii milkeessuudhaaf deemtu har'a garuu harka kennite. Haa ta'uti garuu wanti booniin abdii ishii kutachiise waanuma guyyaa tokkoon ta'ee miti. Gaafa jiraattee jireenyi hiika dhabu, gaafa namatti mattee nama si dhaga'u qabdu, gaafa namni ati abdattu abdii si kutachiisu addunyaan martinuu sitti dukkanoofti. Egaa obboleettii keenya takkaa dhabneerra. Garuu immoo akkaataa ishiin itti dhabamte baruun barbaachisaadha. Sababiin isaa namoota biraatiif fakkeenya akka ta'uu fi namoonni akka irraa barataniif. Gaaffiin amma bal'inaan ka'aatee jiru waa'ee booniitiin wal qabate waa'ee hiriyoota booniiti. Hiriyoota boonii yeroo jaalalaa, yeroo nagaa, yeroo ishiin fayyaa qabdu ishii waliin jiraatanii hanga torbee tokko maaliif gadi ba'anii waa jechuu dhabanii waa'ee dhugaa ishii irratti yoo ishiinis dhugaa qabaatte yoo Joosiinis dhugaa qabaate akkasuma immoo rakkoowwan isaan gidduu jiru yoo jiraate akkasuma immoo rakkoo dhuunfaa kanaan dura booniin qabdu waan beekan yoo ta'e yoo hin beeknes immoo ta'e waan jiru maaliif gadi bahanii dubbachuu dhabaniin gaaffii namoota baay'eetiin. Kana duuba hoo maaltu jira? Dhugumaanuu hiriyoonni boonii dhugaa boonii dhoksuudhaaf callisa immoo akkuma namoonni jedhan gara Joosii goraniitu namni du'e silaa du'eeram kan jirutti hafnaa jedhaniitu dhugaa boonii dhoksaa jiru kan jedhan namoonni wanti kun dhugaadha moo dhugaan jiru maalii kan jedhu gadi fageenyaan ilaaluun baay'ee barbaachisaadha.
Namoonni yeroo baay'ee viidiyoo boonii ni hordoftu ta'u viidiyoon ishii irra jireessa yeroo baay'ee boocheetu dalagdi. Imimmaan ishii lakkuu fuularra gadi yaasaa viidiyoo dalagdi. Faarfannaadhaan yeroo hojjettu yeroo baay'ee mucayyoon kun ni boochi. Akkasumas immoo mana amantaa waldaa yeroo deemtu suuronni ishii ba'an martinuu suurota imimmaaniin guutamedha. Maarree hiriyoonni ishii waliin jiraatan akkasuma abbaa manaa ishii dabalatee firoottan ishiis haa ta'anii namni maaliif gaafachuu dhabe? Maaliif bocha? Rakkoon adda addaati qabdu maalidha jedhee namni gaafate jira laata? Yoo gaafate hoo rakkoo kan ishiin itti himatte maalidha kan jedhu gaaffii guddaa namatti uuma. Namni waa rakkatu malee hin boo'u. Dhugumaanuu gammachuun nama boochisuu danda'a. Haa ta'uti garuu namni gammachuudhaan yeroo mara haala kanaan ni booha jedhee hin amanu. Gama hiriyoota ishii komatamaa jiraniittis yoo deebinu dhugumattuu immoo hiriyoonni ishii martinuu rakkoo ishii ni beeku jechuunis sirrii miti. Namni waa maraa baasee namatti hin himatu. Waan namatti himatantu jira, waan namatti hin himannetu jira. Keessa keessaa immoo hiriyaa garaan yoo jiraate wantoonni itti himataman ni jiru. Tarii namnis immoo hanga wanti kun qulqullaa'utti hin dubbadhu jedhee callise ta'a. Gama biraatiin immoo sooshaal miidiyaa irratti yoon dubbadhees yoon dhiises homaa hiikan qabu wacaa fi ololaan malee jedhee namni callises jiraachuu danda'a. Sababiin isaa dhimma booniin wal qabate qaamni seeraa qorannoo gaggeessaa waan jiruuf odeeffannoo jiru maraa qaama seeraadhaaf kennuudha malee sooshaal miidiyaa irratti gadi baasanii haasa'uun falaa fi furmaatan fidu jedhanii namoota callisan jira natti fakkaata. Garuu immoo dhugumaanuu rakkoo mucaa kanaa namoonni beekan ni jiru yoo ta'u dhugaa kana gadi baasuudha. Dhugaan boonii bahee jechuun dhugaan joosii bahee jechuudha. Namoonni baay'een joosiitti waan quba qabaa jiraniif rakkina addaa qabdi yoo ta'e isa wajjin jaalala malee akkuma sooshaal miidiyaa irratti arginu sanaan jireenyi mana isaanii keessaas akkasuma taanaan dhugaa isaallee gadi baasanii dubbachuu fi mucaa kana jajjabeessuun baay'ee barbaachisaadha. Malee kanas xundhee sanas tuquun sirrii miti. Dhugumaanuu nama gaddisiisaa miira keessa nama galcha. Garuu immoo of eeggachaa dubbachuu fi waan goonu itti ilaallachaa fi itti yaadaa gochuun baay'ee barbaachisaadha. Dhugaan immoo ilmoo waaqaatii hin baddu jedha Oromoon. Egaa namoota alaala jiran irra maatii fi hiriyoonni ishii hedduu akka ishii dhabuutti gaddan baay'ee beekamaadha. Namni immoo halaala taa'ee dhugaa ishiin barbaada jedhee immoo hiriyoota ishiitii fi namoota ishiitti dhihoo jiran tarii dhugaa ishii waan irratti hojjechaa jiran waan qabaniif laalessuu fi madeessuun jechoota hin taane namootatti darbachuurraa of eeggachuun baay'ee barbaachisaadhaan jedham. Dhugaa obboleettii keenya waaqni haa baasuu, maatii ishiitiif immoo jajjabina haa kennu jennam. Odeeffannoon hanga ammaatti qabanne kan hanga ammaa turedha. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti godham. Yaada keessan immoo dhimma kanaan wal qabatee koomentii jalatti nu barreessaa isiniin jenna. Viidiyoon kun immoo namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf laayik godhaa isiniin jenna. Horaa bulaa deebanaa.